Ulaa alaan si cufeetin. Ulaa alaan si cufeetin. Mootummaa san fidinu. Yaa Rabbi yeroo mootummaan si fide jedhee sun dhaqee. Ati ajjeeftee ajjeeftee mucaa ishii ajjeeftee qimaamatti hin darbine. Kuma boo gurbaa nama jira maal ummu seenatu waa'ee jinnii beeka seerri waa gurguree duree hin tanne. Mucaa mucaa kana ajjeeftee mi? Ajjeeftee Boo qimaamatti jira darbitee mi? Mootummaan si fidee si qabsiisa ni laata. Mootummaa maal? Inoo amma mootummaa amma isaa ammaa kana keessatti. Amantaa biraa shamaar kuusin fuunee isin jecha. Maal ni beektaa zamana kana gaafa shakala ajaa'ibaa gubbaa jirra namni hundinuu ni agartanii. Ani jaalala akkuma gaa ummu seenaa biraa gaffideen dhufee asitti akka bakka akkuma jaarsituu lalaalee hin beeku jechuudha bas. Kan inni qaalitti sirii gosa illee fidee waa meeqa godhee qarshii kuma meeqa baasee bakka qaalitti kafalee isa waa meeqa itti godhu jiru illee adabachuu didee hogguu fedhe barbaree na godha hogguu fedhe ibiddaan na guba bas walii galaan jiru naaf inni kunis namni akka wal dhiburra dabaurra wayyasii mee du'aa godhaa isin karuma tolettuu du'aa godhaadha haa ta'u karuma tolettuu haa ta'uti ammoo maalii beektaa amma reefu tanaa isuma hidhee mana kana keessaa naqxaatu jiru kana dhiisu jiru rabbiin qaallitti anuma sitti yaamu jiru nu yaamneewu rabbi fidee dhufe jechuudha. Gizee qaallittiin dhuftee ol seentu maali bineensi kun jedhee dheefa kutee jechuudha inni. Amma kanaafuu maalli beekta maaliin godhu deema inni gara fuudhee bakka qumaamaa yookiin isaan itti jiraatan bakka shimmoonni sheexaanonni sun itti jiraatu geessee gara natti hin deebi'u asitti anis gara bas laalee tokko laalee ta'e heeruma malee gana waan isaa wajjin itti rakkadhus hin jirtu isallee gara itti deebisus hin barbaadu namni tokko namni jaartummaa isa eegatu tokko akka inni godhu illee nama hin godhu. Takkanaati amma gaa inni ganaa deemee jira aaneen jaalalaatiif irraa fageesse anillee namaa turaa ala kana dhuu jira kanaaf kaameraa kaayyadee kan dhufee aanee na gaafate anuun hin beeka kanaaf kaameraa kaayyadee taa'uu jira. Seenaa. Seen seen ulaan biraadha seen. Seenaa kottu seenaa. Seen. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Nagiya. Fayyaadha. Jirta. Alhamdulillah. Fayya. Postoo wana wallahi galata isaa kennu. Misaa baate. Wallahi asuman jettu. Ni baddaniir. Maal banna boonu asumatti agatti manneen jettu. Naguma hundumaafuu. Wallahi nagaa. Ani eenyu? Ani hin jiru gabbee. Haa eessa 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 hotel? Gabbee kumatti gabbee hin beekne wallahi mana asuma guyyaa gadoo tana dhagaraan jiru gabbee hin amma hin jiru rabaddii. Gabbee dubeesti gabbee eessa geessite mucaa? Laa koo isan geessu mucaan gad nama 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 namni bakka geessu maal nama guddaadha wayii jedhu dha. Waa nama guddaadha. Ayi waan nama nama bakka geessu moo kee? Duuba si gaafachuu qabu maali? Laa kayaaniin baan beeku bas waa'ee isaa kana gaafatu barbaadu nis. Ayi eessa geessite qoy? Quban qabuun jee barnaaf Quban waa'ee isaa qabu. nan gaafatin bas bakka akka waan du'eetti irraa fadhu san beeku. Viidiyoon ati posti godhe tokko maali? Jinni itti aante jinni fuutee maal fuute jinniin fuutee hin deemneni? Jinni maal jinni nama miti. Jinni itti aante Maal jinni beeka maal godhe waan ta'an gaafatin yaa. Wanni viidiyoon gadi dhiifte akka maali? Jinni Museena beekaa warra siirii godhu siirii godhu. Awwee Museenaan siirii sin beeku maalis hin beeku warra siirii beeku Museena beeka. San gaafadhu dhaqee nan gaafatin tana booda waan takka waa'ee isaa kana gaafachuu hin barbaadu dhimma isaa keessallee galuu hin barbaadu nan gaafatin illee waa'ee isaa. Nan gaafatini? Eh. Sin gaafadhu? Nan gaafatin. Sin gaafadhu? Eh. Ayyee ni laaltaa naafisi. Maal? Wallahi naaf Badhaatu sin ta'e laalta. Eessa kan sin nama laalta? beeku mana hojjaa. Aboo yoo mootummaa sin qabsiisin. Mootummaa maal? Yoo mootummaa sin qabsiisin. Bobu ni laalta. kana bobu. Hai. Maaliif mootummaa qabu? Viidiyoon itti posti goote sun maali? Yoo viidiyoo Viidiyoon itti posti isa qofa wareen. Mucaa tumsiiftee sheexaanni fuudhee humna Sheexanan beekan sheexana. Ha? Sheexana. Sheexaanis siif sheexaanis lollee wal quba qabdan. Akkam Maaliif wal quba? hin beekan? Akkam? Wayii billee kafaltuu maalitti hin beekan sheexaanis? Maaliif kafalaa? Hin beeku gaarii sin tolchee. Ah, mootummaa si yaama kana irraa dhaabee. Maali mootummaa si yaama? Mootummaa sitti yaamee iyyuu waan Mootummaan si yaamee mootummaa maali yaamtu? Maal ta'een? Maalirra mootummaan yaamta? Waan inni ta'u mootummaan yaamtu maal? Aboona laata yoo na si qabsiisin. Sababni hoo? Hai, ati akkamitti mucaa akkas goote? Akkamiin godhu? Jinni itti haamtee kami fuutee qimaama darbite. Angu- Ati ajjeeftee ajjeeftee mucaa ishii ajjeeftee qimaamatti hin darbine. Kuma boo gurbaa nama jira maal ummu seenatu waa'ee jinnii beeka. Seerri waa gurguree duree hin namni beekta seerri eenyu sii gurguru. Maalitti hin beekatu balesani? Beeku waattu gaafalan illee hin beeku. Kee. Aboo mucaa mucaa kana ajjeeftee mi? Nama Ajjeeftee boo qimaama jira darbitee mi? Boo hidhaa bayi. Sheexana Hin beeku sheexana jinnii. Aboo yoo Hin gaafadhu qaalissaa. yoo mootummaa sin qabsiifne Allaan walii jechuudha. halkan jalaa kana xiqqeessa hin bultu. Boo mootummaa kanaa seena mootummaa fedhanii. Aboona laata wallahi yoo nati halkan edanaa kana magaalaa kana keessa bulte magaalaa kana keessa yoo nati halkan edanaa kana bulte lala yoo na mootummaa hin oolu isaa ammaa kanatti amma sitti hin fidin. Boo mootummaa natti jaamii mootummaa maal jedha? Hayyee ni laala naafisi. Boo qaalitti isaantu jinni beeka isiitu jinni itti yaamee anaaf inni walii waluu waan qabnu maal godhu waa'ee isaa gaafatu dhufteen. Yoo si gaafadde hoo? Maal gaafatan jaarsaan taa'e walii deemee namni walii tokko maal gaafatu waa'ee isaa akkamiin na gaafattaa'u Hay viidiyoo natti dhiyootan poosti goote sun maali? eeyyatti hin godhu. Viidiyoon ati isa jiibtee qimaama Isa. galchite sun maali? Walaa barnaama jechuun. Sun maali? Barnaama jechuun barnaama jaa akka godha kana rifatu guyyaa hin goone. Hayyee ati hin goone ni ilaalta. Goone. Hayyee. Oi. Yoo nama mootummaa sitti bilisa. Boo mootummaa kana kana rabee boo. Hayyee ni ilaalta naafisi. Narraa bahi boo wayi. Hayyee. Wayi narraa bahi maa. Loon taasii numa. Wayi. Mana keessatti isa mootummaa mootummaa kan ta'u mana asii kan kan godhamu obboleessa kan isaan durii jecha harmuuti colii gadi deemaa kan isaan sanfuursan toora afaan ta'e hin barte adii biraa qolaan kiraa. Manni kee maali waan feete kabali mana kiyya mana kiyya maali jettee. Narraa baasa eega Nama utuu mana ni qaba. Narraa baasan Amma jee. nan qabu maal na siiti miskiina Narraa siiti deemu. iyyuu. Hin beeknu nama ta'a. Anis akkuma keetti mana qaba. Hin beeknu wara mana qabaatti wara dhiiste nan daakal narraa bahi. Amma waa'ee manaa maal natti haasoftan? Narraa bahi. Hayyee naafisii ni ilaalta. Moo Ni baatan maali si lolli hakkeequn maali? Sirraan baha moo narraa baata dhaabaramu. Manaan sirraa boo ka'een. Sirraa Eessa boo baate? ka'een. Aboo hin baatu taa'e. Narraa bahi gadi. Yaa fi danda'in. Narraa bahi wanni mootummaa si jettu maali? Mootummaa. Mootummaa si jedhama magaalaa ilaalta. Ilmoo namaa akkas gooteeti sila nagaan bulta. Akkam godhe ilmoo namaa? Ilmoo namaa ajjeefte ilmoon namaa Boo saaximaa boo jedhamu kubal waan kana jira kan narraa kaayitan. Bahi narraa boo kaayitan. Haawwanatti hin fiigin tas gabbaa'e nan dachee. Kijibni mootummaa namtittiisi. Namtitti ajaa kun boo kun jebba. Sheexaana sheexaana deemtu sheexaanati. Atiitu sheexaana. Sheexaana wal quba qabdanii. Sheexaani gaalibaa deemtee barbaadde. Anaa wakkisa goote san godhuun ooltu. Maan ganaan dhufu manuma keetu. Harkaa tokko goona akkas sun goone ilaali mas. Mootummaa si yaamajii mootummaa miti. Maati jinni gosa fakkaatoo. Si jinni us jinni si bahi narraa ka'i. Narraa bahi. Narraa bahi ulaan tanaa ka'i narraa bahi. Sirraan boo narraa bahi. Eessa eessa? Narraa bahi narraa bahi jeer boo ka'i. Aboo hin bahu. Hin bahu. Maali? Hin bahu gwa. Hayyeena sirraa baha gaari. Aboo eessa lafatti lafaa fi Yoo sirraa deemne naa sirraa deemen jeer. eessa deemtu? Aboo taa'e gad usii usii gad taa'e eessa deemtaa miti. Mootummaan si fidee si qabsiisa ni ilaalta. Mootummaa maali? Inoo amma mootummaa amma sa'a ammaa kana keessatti si fide. Yoo inni akka huccuu irraa baaftee hudduu qullaa magaalaa keessa deemtu as hin goone uummata akkanatti ni gara. Hayyee naafiisi hayyee. Inoo amma ulaadhaan si cufeetin ulaadhaan si cufeetin mootummaa san fidinu.